biqiltuu biliyoona 7.5 amma dhaabaa jiran global warmingin amma deemaa jiru kuni addunyaa tan hubaa jira sababa biqiltuu Itoophiyaan dhaabu jirtu kanaan inuma konferensii GAS deemu kana keessa tokkorra lama deemaa jira ka addunyaa jechuun one which is one gaarii Itoophiyaa waan jijjiirama agarsaa jirtuuf kanaaf biqiltuun arraan tana laggeen Finfinnee keessa akkasitti deemaa jiran maaraatooniidhaaf itti fayyadamuudhaaf waan adda addaatiif sportiidhaaf itti fayyadamuudhaaf biqiltuu fi kuduraalee adda addaa wal keessa makanii ijaaraa deemaa jiran laggeen amma dur keessa gizee biraan dabartu namni funyaan qabatee bira dabru arraan tana zayituunaatti urgaawaa buna jira waa meeqa jira kuduraa jira bakka namni enjoy itti godha jechuudha waan gaariidha waan tahullee qabu jechuudha kanaaf yaada akkasiisan akka malee deeggarraa ni jaalannaa gadaa Itoophiyaan takkaa waggaa 100 keessatti bulchiinsa akkana argatteen beeytu biyya ijaaruuf argatteen beeytu ilmaan Oromootu ijaaraa fi jiraarra Oromoon akka gana biitituun fuulduraaf guddinsa argachuu dandeessu teknooloojiinis misoomaanis karaa adda addaatiin hujiidhaan agarsiisaa jirti kun immoo waan itti boonuu qabnu akka ilmaan Oromoo tokkotti sini galee kana waan wanni keenya keessa jirre lammaffaa Fayyisalillee hidharraa bahuu isaa faarsee bulaa jee gurbaan sirbee baga rabbi si baase baga rabbi maatii teeti si deebise huno laayikii fi sheerii malee silaa waan biraan qabani ati immoo baga maatii teeti deebite mootummaanis tarkaanfiin isin fudhattan tarkaanfii bareeda good job even taayyeellee akkanumatti gorsaatii gadhiisaa maa rakkoon qabu akka ittiin deebine jaafti gadhiisaan waan gaarii maaliif hujii teessanii namni isin jaalachaa jira hujii teessan jaalatee namni isin dhufaa jira isin deebi'aa jira namni irra guddaan faayidaa fi miti namni jaalala hujii isinitti jirtan argeeti nugee jedhee dhaabbachaa jira jechuudha if gaafataa deemaa dhufaa jira jechuudha kanaaf heddumminni namaa kanaaf dhufaa jira sini galee so ajandaa keenya gisee deebinu ajandaa tokkoffaa maali qabsoon arrabsee bultoota maaliif dorrobuu diddee ta duraan dura strateejiin qabdu there is no strategy there is no hope in jiru strateejiin jiru wanni takka hin jiru wanni jiru madaa namaa hooquu simtam moqofa dubbachaa oolu 24/7 24/7 asiisi dhukkuba achiisi dhukkuba achiin dhukkubsatte asiin maarree taate asiin akkas taate malee wanni biraa hin jiru kun immoo qabsoo miti kun furmaatan fitu ani yoon na dhukkubee doktora bira dhaqee doktorri na gaafata bakka na dhukkubda asiin na dhukkuba yoo qoricha naan kannin dhukkubumaan ani itti himadhe deebi'eetuma achiisi dhukkuba yoo naan jecha ole maal na hiikaan isaa na dhukkuba dawaa na ajaje akkaan fayyu na fayya na ajaju taanaan so maali ati faayidaan doktorummaan ani wanni ati na wallaantu hin jiru jechuudha kanaaf qabsoo wannummaan barana dorrobuu diddeef wanni qabsoon fuuldura deemuu diddeef hin jiru strateejiin hin jiru wanni takka hin jirtu akkanuma qulluma kana cinquma qofa ummatatti haasawaa oolu especially ummata Oromoo doomsu akka Oromoon tu wahiin qaba wahiin danda'a hin jenne godhu Oromoon ani niin mohadha niin danda'a guddachuun danda'a dura deemuun danda'a biyya harkaan qaba jettee akka isin yaanne gochu jara keenya haa dhugaa walitti dubbannu arraan tana biyya keessa abbaan barbaade arra kaatee ati yoo abbaa qabeenyaa taate maqaa abaa'ootiin taajirte jee amma akka durii namni si ari'u hin jiru akka gaafa wayyaane ni jira hin jiru ha'i dalagaa carraaqadhu ni dandeessa guddadhu nama akkana ja'uun barbaada malee hawaasni nama galgalaa ganama shiroon teessoo giddan qabdu lukkuun tee miilli cabaadha harreen tee ijji jaamtuudha waan akkana nama ja'uun fedha hawaasni dhugaa isinitti himna hawaasni furmaata fedha ammas yoo abiyyuma kanaa achirraa kaafnee nama biraa keenya jenne maali namni sun abjuun inni qabu maali karoorri inni qabu yaanni inni qabu maali akkuma isaa saforqi ta'uu deema moo maali garaagarummaan isaa kanaaf ummanni dammaqaa jira dhiifama guutaa kame sagaleen tiyanii jiraame takka naa barreessa dhiifama waji warri na dhagahaa jirtan takka naa barreessa sagaleen tiya qulqulluu taate yaa takka naa barreessa yoo jiraatte sagaleen qulqulluu taate so kanaafuu qabsoo wanni dorrobsuu dhoorke sochiin booda kana deemaa jiru achi si quditte ittineexa marshi indalaydu achi takka ittineexa indalaydu lama ittineexa indalaydu sadi ittineexa indalaydu okay sagaleen tiyanii jirti Ibrahim Hussein Galatom kijibaa jee daammi sina dhagahaa jira jechuudha so niin dhagahamaa jira so kanaafuu wannummaan qabsoo barana
akka isiin hin ulfooyne godhe akka isiin hin dorrobne godhe waa takka boo'ichaa fi istiraatejii malee deemaa jirti ammas karaa dur irra deemaa wanni argannu hin jiru is never ever is not gonna work ta duraa itti milkoofne lammaffaa hin dalaytu dhabamte soo kanaafu warreen abjuudhaan dhadhaa dhuguu barbaadan gama keessanii deebi'a qalbii teessanii deebi'a oromoon oromoo caaltu hin jirtu nuti marroo angorra khaaf hin qabsoofne Jawaar Mohammad angorra khaaf hin qabsoofne Abiy Ahmed abbaa fedhe haa bulchu garuu biitii sun haanuma deemtu fuuldura rakkoo qabdu wajjillee rakkoo isii wallaannachaa deemtu biyya East Africa keessaa guddooti populationaan guddoo lafaan guddoo soo kanaaf ummanni keenya biyya san irratti arraantan abbaa angoo tahee akka angoon qabne akka nu jaamsuu barbaadan ifirra dammaqee ummanni barachuu qaba sinigale soo kanaafu qabsoon barana wanni dorrobuu diddeef qabsoo oromootu harkaa qaba oromootu bulchaa jira galatoomi Hashim Madi galatoomi waan Ameerikaanisteef kanaaf qabsoon barana ummanni keenyaas dammaqee jira ummanni keenya qabsoo seenaa dubbachaan jiru walumaan qabsoo tana waggaa 15 oofaa turre warri lafarraa lubbuu isaa kan jira warri qabeenyaan deeggaranii jira warri sagalee ta'uun deeggaranii jira warri karaa adda addaatiin deeggaranii jira gaafa sannuu milkooftee jirti alhamdulillah itti milkoofnee jirra barana hoo maaliif nutitti maaliif maarshiin seenuu dide bonni seenuu diddeef ha biyya bulchaa jiru oromoodha ha angoo harkaa qabu oromoo ha qabeenya dhufaa jiru oromoodha yaa dhugaadha rakkoon jira rakkoon zayitii rakkoon sukaraa rakkoon saamunaa rakkoon cinqiin hedduu jira dhugaadha rakkoon bulchiinsa gaarii dhabu akka gaarii jira yoo arrumaanii ka'ee bulchiinsa gaarii kana diigeetiin haarawa jaaree jette biyya firra diita kanaaf tooftaadhaan wanni kunis suutan jala yoo hiikamaa deeme malee arrumaan takkittuman lafaa kaanee haajii sinuu korraapshina kanaas haa balleessinuu hin ja'amu mootummaan kuni waggaa meeqatti fudhata jijjiiramni dhufuudhaaf waggaa meeqatti fudhata abbaan fedhe maajikiidhaan ka jijjiirama fiduu danda'u hin jiru abbaan fedhe yoo arra itti dabree seene rakkoo ummata guyyaa boruu hiikuu hin danda'u rakkoon kan itti hiikamtu tartiibaan jalaan hujii namaa uumuudhaaf infraastiraakcharii jaaruu baay'isuudhaan waan adda addaa gochuudhaan rakkoon furamaa deemti rakkoon akka nuu furamtu barbaadan akkasan lammaffaa siyaasaa dhiisu siyaasaa keessaa bahu siyaasaan qonqoo siin taatu siyaasaan daabboo siin taatu siyaasaan waa takka siin gootu jiruu ta'e irratti fookas godhi akkamittiin dalagadhee jiraadhaa akkamittiin if jijjiirarra fookas gochuu qabda jechuudha kana ka jijjiirama sii fiduu danda'u gaafa jijjiirama mataa keetirra fidde maatii keetiif fidde biyya keetiif saba keetiif ollaa keetiif taata mataa keetiif jijjiirama osoo hin qabaanne waa'ee biyyaa dubbachuun maal eessaa dhufa if danda'e dura kana ajandaan lammaffaa waa'ee faayidaa mormitootaa haga biitituun jaaramtuu ni barbaachisa especially namoonni oggaa ala ta'anii akkanatti galgalaa ganama wannaa ja'an mootummaan ifa arga mootummaan bakkiti yarakkoona jirti silaa miidiyaan kiyyan dubbatu abalufaan akkana jedhani haa bakka san dafaati furmaatatti godha huno akkuma amma paarlaamarra fidanii barsiisotaas fidanii doktorotaas fidanii dubbisiisaa jiran kana warri mormu kun jiraachuun isaanii faayidaa guddaa qaba mootummaadhaaf maaliif jennaan bakka rakkoon jirtu isaanitti ergama isaan immoo mootummaan isaanirra argata jechuudha free information free gaazexeenya jechuudha gaazexeenya free jechuudha kanneen kanaaf jiraachuun isaanii faayidaa isaaniitu irra guddaadha mootummaadhaaf miidhaa isaanirra maaliif jennaan amma ummanninis tokkoffaa hujittis amanaa jira dalagattis amanaa jira dalagaan deemaa jira dalagaan mootummaa kanas jaaj godhee waliin deemaa jira ummanni sinigale kanaaf mormitoonni immoo jiraachuun isaanii akka gaazexeessaa rakkoo jirtu namatti akeekuu yookaan namatti eeruu jechuudha kanaaf faayidaan isaanii faayidaa gaariidha faayidaan mormitoota hedduu barbaachisaadha kanaaf hin jibbina Dr. Ittaanaas haa ta'uu Jawaar Mohammadiis haa ta'uu eenyu maqaan isaa eenyu haanillee mormituu miti rakkoo qaba eenyu maqaan isaa hedduu jira haanuma jiraatan jiraachuun isaanii faayidaa guddaa qaba biyya ijaaruu keessatti taa'anii mormuun biyyaaf faayidaa guddaa qaba bakka gariitti xiqqishoo kararraa bahan malee bakka gariitti waan gaariidha kanaaf jara keenya wanni amma deemaa jiru kun dhugaan oromoon
ifin boonu qabdi. Oromoon ifitti boonu qabdi. An dhugaan isiniim. Oromoon ifitti boonu qabdi. Gadaa Oromoon bulchitu keessatti addunyaan harka dhawaafii jirtu. Waan gaarii biqiltuu dhaabuu haa ta'u, koriidarii ijaaruu haa ta'u, riizoortii ijaaruu haa ta'u, warshaa dhaabuu haa ta'u, warshaa konkolaataa haa ta'u, warshaa diroonii haa ta'u, warshaa xiyyiitii haa ta'u, waan hundatti. Harka tokkoon misoomsaa, harka tokkoon qamadii qotaa, harka tokkoon because yoo akkana hin taane akka isin jettan akka qilleensa Facebook kanatti waan guyyaa takkatti akkanuma maajikiin ta'uu miti. Waan hojii barbaadu, waan humna barbaadu, waan istiraatejii tokkummaa barbaadu. Kanaaf aynoo naagala namoonni hedduun waan kalee jenne akkamitti irra deebinee arra dubbannaa. Waan kalee arrabsine akkam jenne no akkasii mijjara keenya. Siyaasaan dhaabbiin qabdu in amanina warra siyaasaa. Warri siyaasaa ijjennoon qabu. Warri siyaasaa xawal waalleedha. Warri siyaasaa yoo fedhe amma si garagala. Ammuma achi dhaqee osoo ati asii ba'idu bakka biraatiin ba'a. Hin amanina warra siyaasaa. Hin amanina. Sinigala. So nuti arralle sagalee ummataati waan biyyaaf tole oggaa garanii faarsina waan biyyaaf hin tolle oggaa garees ni dubbanna. Warre immoo biyyaaf gizee waan gaarii dubbatan waan gaarii dubbatte jenna waan hamtuudha jennee itti himuu qabna jechuudha. Sani ala immoo qilleensi Facebook kun akkanuma ifraasa akkanuma if cinqa. Kanaaf dhabamnee dhufna amma boodallee qabsoon teenya qabsoon warri arrabsee bulaa akka isiin hin dorrobne shira guddaa irra akka isiin hin dorrobne akka isiin gara tokko siquu hin dandeenye. Maaliif wannaan qabdu kaayoon qabdu waan gaariin qabdu istiraatejii bareedaan qabdu pilaanan qabdu heegaree boruuf waan gootuun qabdu. Kanaaf qabsoon tun nun baaftu jennee firraa jalaa dhaabbanne jechuudha. Maallaan ja'anii minaamin osoo hin taane biyya irra dursine jechuudha. Biyya caala. Maallaan ja'anii na arrabsanii arraba kiyyarra biyya santu irra caala. Biiti sun arraantan Adaanech Abeebee mudhii isii hidhatteeti Finfinnee guddisaa jirti. Finfinneen ta'e eenyuti? Arraantana wanni Oromiyaa irra gaggeeffamaa jiru investimentiin dilli kun eenyuti?